Gama biraatiin immoo magaaluma Finfinnee kana wajjin wal qabatee namoonni beekna ofiin jedhan kuni waraqaan eenyummaa magaalaa Finfinneetti kennamu mataansaa sabummaa ibsuu hin qabu jedhu. Waraqaa eenyummaa irraa sabummaa haqneedhaaf tokkummaa biyyaalessummaa ijaarraa yoo saba irraa dhalanne himannee of beeksifne biyya kana cimsuu, guddisuu, tokko gochuu hin dandeenyu? Akkamitti ilaaltu meesa kana? Oromoon biyyi maatii irraa ka'aa jedha. Ani eenyummaa koo maatii koo irraa ka'een beeka. Kanaaf yoo maatii koon himatiin ani Oromummaa himachuu hin danda'u. Yoo gosa kee natti himuu hin dandeessu ta'e, ani ati Oromoo ta'uu kee akka ittiin beekuu hin qabu. Na hubatte? Yoo guddifachaallee dhaqxe, warri gosa kamittidha guddifachaa dhaqxe beekamuu qaba jechuudha. Guddifachaallee yoo taate, gosa kamtu si guddifate, gosa kamtu si fudhate. Warri eenyummaa isaa hin beekne garuu Itoophiyaa irraa yoo eegalan malee ganda himatan hin qaban, bakka himatan hin qaban. Na hubatta? Itoophiyaa jedhamuu qaba hunduu. Finfinnee qofa miti kan isaan jedhan. Saba sablammii ka jedhu isa heera mootummaa irra taa'ee mormu. Biheer jedhamuu qaba. Biheer biheersab jedhamuu hin qabu. Sabaaf sablammii jedhamuu hin qabu. Itoophiyaa biheer jedhamuu Itoophiyaa qaba. Qofa jedhamuu qabaa jedhu. Isaan yoo Itoophiyaa irraa ka'an malee ganda irraa ka'anii Afrikummaa himatan hin qaban.